Ustaaz Awwal. Keessaa wali bilbila malee isinii ajjiruu nyaannaare. Xiqqoo gabbaanna. Adaraa keessan dubbadha ustaaz. Amma gaa amma gaa wal jeequun keessaa wali bilbilanii. Ayyee nu obsi inshallah ustaazni asaa deebi'anu. Hin qabatta inshallah biiznillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz Awwal Waalaikum Sayyaa, salaam. Ustaaz Obbo Muusaa Ibsaa, Hala hala Munzir wallah. jirtu warri shaniis akkamni nagaadha? Nagaa jirra alhamdulillah nagaa jirta akkam? Nagaa alhamdulillah baga jiraattan. Baga jiraatte baga jiraatte atillee ol keessa jirtu abbaa caalitiin. Ee naannoo sun hin deemeera. Alhamdulillah. Nagaa wallahi. Akkasii Ustaaz Awwal asin hin jiranii bira. Biraa deeman natti fakkaata. Bareeda gaa. Ayyee abbaa caalii qabsiisaa as baate. Abbaa caaliitti kenni. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abbaa caaliitti kenni Dinayaas. Akkam jirtu Ustaaz Amdii nagaa keessanii? Yaa habiibii kiyya qaalii gaarii. Baga jiraattan baga nagaan ooltanii sa'aatii kana geessan. Naya salxanaa keessaa badee dhufee na bira dhufee as taalaa sisii galee. Eessa ooltu Ara qofa ara kanaan gurra qabsiisan nu bira ooltan nu bira ooltan abshira. Namni takka isin hin gaafatu wallahi namni takka. Jazakallah. Iyyaak. Tokko bara sila nama wayii isin irraa dhoowwe hin dubbatanii ustaaz Amdii buusaa jennaan abadan takkaan keessan itti dhiyaadhaa jedheen. Akkasitti dhiisa. Sa'eedaa si as sa'ee gara rabbiitti sumaas na oolcheedha. Yaa of course maal taatanii Numaan takkaan shakke keessan immoo waan kana. cinaan ba'aa jedhee mee cinaan ba'aa takkoon keessan jennaan akkasitti dhiisa. Aboo deema kiiloo takka siif erga inshaallah. Yaa abbaa ko isinuu deemaa dhiisa wanta akkanaan erginaan barbaadu. Ayyee as deebi'i Saara Saara as deebi'i si baasa. Gwaddonyaa bilbiluu dhaqxee laata. Share godhaa ijoollee yalla. Share repost repostii kana hin jaallatan Ustaaz Amdiin. Godhaa isaan jibbanillee repostii san godhaasi. Repostii fi copy linkii godhaa. Akka Ustaaz Amdiin immoo hin dhageenye akka isin reposti gochaa jirtan. Meeti repostii argaan jiru eewwaa godhuu jirtan raisee fa'a. Ayyee Saaraa deebitee? Ee jira. Salaam. Ayyee abbaa caalii silkii lafa kaa'aa adiraa keessan teeleen urkaa taa'aa jiranii akkam goona amma abbaan caalii kunillee. Itiyoo telekoom moo safaarikoomi? Safaariikoom ta'a malee bara kana jalatti maamilli heddummaata. Abboo lafa kaa'a. Lafa kaa'eera lafa kaa'eera. Alhamdulillahi Lafa rabbil kaa'e. alamin yaa rabbi gurra. Diina yaa siqarraa achi achi siq achi siqarraa. Elaa si elaa umur. Haa Biloo fukaa godhaa kunam. biloo godhaa. Lama taanee Biloo lama godhaa taanee akkanatti biloo qabna godhaa waan shaada rakkoo qabsiisaa. qaba. Eesh eesh Rakkoon eesh. qabu. Ani dubbadha. Eenyu maqaan ishee mucaanii mucattiin eenyu maqaan? Saaraadha maqaan isii Saaraadha. Saaraa. Shaaduma qabsiisuudha gaaffii gaafanneerra naam. Ayyee. Mee viidiyoon baata Saaru? Hin baasu ustaaz tiktokiin si haarawaa akkasuma qabsiisa inshallah. Laala. Okay okay bakka bilbila cufadhu malee maal irraan nu dadhabame bakka. Bilbila nyaata karaa nyaannu dhabnee bara. Saarii sagalee kee kaasime. Dhaga'amuu baay'ee ashe. Amma si dhaga'an jira. Achumatti harka kee akkas quba kee mirgaa ol qabiiti. Ashe jedheera. Waan an jedhu na wajjin jedhi ishee. Ashe. Ashhadu Ashhadu an laa ilaaha Laa ilaaha illallah illallah. wa ashhadu Ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan rasulullah rasulallah. wa anna Isa Wa anna Isaa abdullahi Abdallahi wa rasuluh. wa rasuluh. Afaan Oromootiin na wajjin jettama immoo tokkicha Allahii malee Tokkicha Allah malee kan dhugaadhaaf gabbaramuuf waaqeffamu kan nu ha? akka hin jirre Akka hin kan jirre dhugaadhaan gabbaramu kan biraa akka hin jirre qalbii kootiin amanee arraba kootiin dhugaa ba'a. qalbii koon amanee arraba koon dhugaan ba'a. Nabii Muhammad Nabi Muhammad ergamaa Rabbiitii fi ergamaa Rabbiitii fi garbicha Rabbii ta'uu isaanii garbicha Rabbii ta'uu isaanii qalbii kootiin amaneen arraba kootiinis ragaa ba'a. qalbii koon amanee arraba koon ragaa ba'a. Arraba kootiinis dhugaa ba'a. Yesuus Arraba Kiristoos koon dhugaan ba'a. Yesus Kiristoos Yesuus alayhi salaam ergamaa Allahiitii fi ergamaa Allahaatii fi garbicha Allahii akka ta'e garbicha Allah akka ta'e qalbii kootiin amaneen qalbii koon amanee arraba kootiinis ragaa baheera. arraba koonis ragaa ba'eera. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kana shahaadaan dhugaa bahinsi inni dhugaa bahinsi barbaadame isa kanadha. Rabbiin sirraa haqee balu shahaadaa kee shahaadaa haqqii kan si wajjin turtu kan si wajjin jiraattu ganna abboonatti rakkinattis bal'inattis arfaasaattis birraattis roobattis caamattis gannattis bonattis hundatti yeroo hundaa kan si wajjin jiraattu shahaadaa dhugaa rabbiin siif haa taasisu. Shahaadaa kee shahaadaa haqqii shahaadaa ittiin jannata galan shahaadaa ittiin jaalallee rabbii namaaf argamu rabbiin siif haa taasisu. Baarakallahu fiik. Egaa gara barnootaa deemuu si barbaachisa. Abdi. Hundee Abuu Xalaan jiraadha. Dhaamaa fi warra dhaamsaniif dhaamaa fi. Dubbadhaa. Itti fufaa Abu Talhaa, Ustaaz Hamdii, Ustaaz Awwal yoo jiraattan. Ayyee bira hin jiran natti fakkaata. Ibsaa Ustaaz Hamdii deebitanii itti fufaa. Yaa okay deebine. Ati kanaatu yoo nuti faraqa lakki abaloo haa dubbatu abaloo haa dubbate warra ta'e naati nu hundaa hundi ussisiiftaa finfirraa dafee banadhee bara sunaan gadi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Eshi obboleettii teenya baga rabbiin kiyya dura irratti alhamdulillahi rabbil aalamiin galanni ka rabbii kiyyaati. Eegasii nabiyyi keenya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagaa rahmanni isaan irraa haa jiraatu. Baga rabbiin kiyya karaa ofii isaa karaa irratti si uume jalqaba irratti ati uumamtee dhalatte karaa sunitti baga rabbi si deebise. Yaa Saara maqaan keetillee maqaa hedduu bareeda. Maqaa haadha manaa Nabi Ibraahim alayhi salaam abbaa keenyaati. Sunidha. Maqaan keetillee maqaa bareeda. Akkasitti gartee ta saartee dameen isii azalaan xoolayne rabbi si haa godhu. Ta tawxiinni shahaadaan garaa keessatti hin xoloyne rabbiin kiyya si haa godhu. Qalbii teetii fi yaadaa fi muraadas rabbi sii guutee sidqii sabaata si haa kennu an kan siin ja'u mee sittin dheeressu barnootatti jabaadhu. Abbaa mana kanaa laal Abdii Muusaa ka ja'u kana follow godhi lakkoofsa keessaan ergiif siif deebisa follow. Akkasi garee barnootaa haa si naqu. Walii gallee? Yaa Saara. Sagaleen kee hin jiru guys. Jira jira jira. Ustaaz ni jira. Yaa. Eshi Saaraa bira yoo hin Abe jiraanne dhagahaan jira faayidaan maali? dhagahaan jira. Eh, Jira noo Akkas jira. abdii kana Dhaggeeffachaan jira. ishi haadha koo ishi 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 ammallee darbii naa jiraadhu. Akkasitti abdii fooloo godhi bilbila kee keessaan ergii fi garee barnootaa si naqu amantiin tun amantii gariiba yookaan immoo alagaadhaa miti waan keeti waan keeti dhufte baga gara waan kee amantii teetii ta mirga keetii fi eenyummaa kee eessaa dhufuu maalirraa dhufuu maaliif dhufuu eessa jirtu eessa deemta maal godhuu qabda bakki itti deemtu hoo maaltu jira akkamitti deemuu qabda suma tana si barsiistutti baga rabbi si deebise jabaadhu rakkinaa fi dhiphina waa hundaa'u rabbii qabadhu ni sabbarta gaafa sun immoo rabbiin si milkeessee jennaan atuu ni shakkarta insha Allah rabbiin keessaa gartee shirkii keessaa si baasee tawhiida keessatti dhaabbii rabbi siif haa kennu. Aamiin yaa rabbi. Akkas ani Amiin. fixadheetiin jira. Ustaaza wal jirtanii? Ustaaza wal hin jiraniin saa ustaaza walii itti bilbileetiin asirraa buusa khalaas ittiin dawwala ittiin dawwala. Inshallah. Reefu dubbataa turan Ustaaz Amdii xiqqoo nama na bira jiran jedhanii zurii himataniiru. Oh, yaa yaa yaa. Isaan amma sa'a tanarra laalan kaasa. Keessummaa adda addaatii itti dhufa. Eewa. Takka illee inshallah. Yaa. Isa akkasitti Akka. keessummaanis haarayaa dhufeemi. Keessummaa addunyaa dhufte keessummaan duraan addunyaarra jirtu baga dhufteedhaaf itti ol yaaniimi. Akkasitti faayidaa rabbi haa godhu. Ijarraayis rabbi haa hambisu. Sharrii rabbi irraa haa qabu. Ee wallahi amiin amiin. Ayyee warri dubbatu yoo hin jiraanne kiristaana wahii ilaalee wal isinii darba. Simadha yaa jamaa. Simadha yookaan ammoo oo abbaan caale wallaahi wabillaahi inaaffaa dawwal yaashaa. Akkam godhe akkam godhe akkam godhe akkam godhe. Maal na galche ana yoo barbaadan viidiyoo cufadhaati wal yaashaa rakkoo hin qabu. Kanaa achi immoo ija Mata koo duratti qaqqabe. akka Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum Waalaikum salaam salaam warahmatullahi. warahmatullahi wabarakatuh. Ay gidduu kana pheenxees dhorkanii jiru gidduu kana akka magaalaa Adaamaa keessatti pheenxee ta'uu gadi baatee lallabne dhorkanii jiru waan jedhamu nuu hinuu kaasanii Akkanatti taa'uun keenya immoo rakkoo qabaa. akkanadha waan kana waliin dubbanne wal dhageessifne laa dhaga'i jedheeniini. Ee mataa hin ashayinaaf isiniin jedhe waan biraati miti mataa hin ashayinaaf isiniin jedhe. Namichas ay warruma naa bilbilanii waan kana achirra jiran turre majlisa achiitu jiru namicha sana salaamtaatti nu Adaraa himii nu dhiisaa ilaalaa ammayyuu jiranii. dhiisaa ammayyuu dhiisaa. Asumaan ani miidhee bakka ta'e irraa kaampii keessaan dhufeera ture akka carraa waa barbaachaaf ba'e. Akkasi obboleettii keenya baga rabbiin karaa dhugaa karaa irratti uumamtetti rabbiin si deebise. Keeti ture duraanuu kanuma keetti deebite garuma irraa si kaasanitti deebite jechuudha. Naannoon haa ta'u, hiriyyaan haa ta'u, barnoonni ati baratte haa ta'u, kun kun achirraa si kaasanii gara sanitti deebite baga rabbiin.